Hayyee, bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillah, salaatu wassalaam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Barumsi keenya ka'arraa torbee dabre laa ilaaha illallah tana dhugoomsuun sharxii laa ilaaha illallah ta'uu irratti ragaan jennee aayata takka irraa barannee dhiisne. Sanuma waliin gallaallee itti fufna inshaa Allah. Wa qawluhu ta'aalaa, ammaas jecha Rabbii ol taheeti. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب عظيم أليم بما كانوا يكذبون. Akkana jee. Aayata kana keessatti Rabbiin maal ibsu deema? Aayata kana keessatti sifa munaafiqni qabu Rabbi lafa nuu kaayuu deema. ومن الناس, ilma namaarraa ni jira, من يقول, nama ju'uutu jira, آمنا بالله, Rabbitti amanne kajuu afaaniin, وباليوم الآخر, eega duune boodaa kaafamuu dhugoomsina kaju'uutu jira aje. وما هم بمؤمنين, haala amanoon tahiniini kana ja'anii je. Haala Rabbii san dhugoomsoon tahiniini nuti amanne jaan jee. Tanaaf laa ilaaha illallah dhugoomsuun sharxii laa ilaaha illallah taate. Maa jettanii? Haya, في قلوبهم يخادعون الله. Maaliifii fi Rabbitti amanne jan? Kani Rabbitti amanan hin jirre maaliifii fi Rabbitti amanne jedhan jennaan, يخادعون الله, Rabbi ganuudhaaf, Rabbi dhawachuudhaaf, والذين آمنوا, mu'mintootatti dhawachuudhaaf. وما يخدعون, isaan ganoon taane yookaan shawwadoon taane, إلا أنفسهم وما يشعرون, lubbuu isaanii malee hije. وما يشعرون, ifi jirraadhaas hin beekanii hije. If shawwadu jirra, if ganu jirraadhaas ifitti hin beekan je garuu isaan. Subhaanallah. ومن الناس, ilma namaarraa ni jira, من يقول, nama ju'uutu jira, آمنا بالله, Rabbitti amanna kajuutu jira, ani Rabbitti amane kajuutu jira, وباليوم الآخر, eega du'an boodaa kaafamuu dhugoomsine warra ju'uutu jira je. وما هم بمؤمنين, haala amanoon tahiniin akkana ja'anii je. Maaliifii fi akkana ja'an janii kuma waan Rabbi gaafatanitti deebisaa godhe Rabbiin. يخادعون الله, Rabbi ganuudhaafi ja'an, والذين آمنوا, mu'mintoota Rabbitti amane ganuudhaaf yookaan ammoo isaan shawwaduudhaafi ja'anii je. وما يخدعون, isaan dhawatoon taane, isaan ganoon taane, إلا أنفسهم, lubbuu isaanii malee. وما يشعرون, ifi jirraadhaas quban qabanii je. Haya, في قلوبهم مرض, qalbii isaanii keessa dhukkubaatu jira, dhukkuba munaafiqummaa. فزادهم الله, Rabbiin ideefi, مرضا, dhukkuba daran ideefi je. Ayatuma bu'u itti kafran, ayatuma bu'u itti kafran, Rabbiinoo dhukkuba daran ideef jechuudha. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. ولهم, ummata munaafiqaa kanaaf, عذاب أليم, عذاب laaleysaa taheetu jira, بما كانوا يكذبون, waani kan kijiban tahaniif, waani ka soba himatan tahaniif, waani Quraanatti hin amaniniif, waani laa ilaaha illallah tan dhugumsiniif jee. في قلوبهم, qalbii isaanii keessa, مرض, dhukkubaatu jira. فزادهم الله, Rabbiin ideef, مرضا, dhukkuba daran ideefi jee. ولهم عذاب أليم, isaaniif عذاب laaleysaa taheetu jira. نجنا منه يا رب, irraa najaa nu baasi. بما كانوا يكذبون, waan kan kijiban tahaniifi jee. Waan nabii fi Qur'aana kijibsiisaniif, waan laa ilaaha illallah tana kijibsiisaniif jee. Wa mina sunnati, ragaan hadiisarraa, maa thabata fi sahiihayni, waan jiru tokkootu ragaadha. Hadiisa Bukhaarii fi Muslim keessa jiru tokkootu ragaadha jee. An Mucaad bin Jabal radiyallahu anhu, Mucaad ilma Jabal irraa odeeyfame, Rabbi irraa haa jaalatu. عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي irraa fuudhe: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صادقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. الله أكبر. بلال شوف، قال: ما من أحد، نم tokkolleen hin taane، يشهد ka ragaa bahu، أن لا إله إلا الله، haqaan gabbaramaan duriis ganaas dachii samii keeysattis halkanii guyyaa keeysattis Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuu kan ragaa bahu hin taane jechuudha. وأن محمدا، ani Nabi Muhammadis، عبده ورسوله، gabricha Rabbiiti, ergaa Rabbiiti jechuu kan ragaa bahu hin taane، صادقا من قلبه، qalbii isaatirraa dhuguumsaa tahaa dhalaan. إلا حرمه الله tahee hoo jechuudha. إلا tahee hoo، حرمه الله على النار، Rabbiin isarratti ibidda isarratti haraam godhu malee hin taane jechuudha. ومن السنة، ragaan حديث الرا، ما ثبت في الصحيحين عن معاذ، waan Bukhaarii fi Muslim keessa jiruutu ragaadha je. Hadiisa Bukhaarii fi Muslim keessatti argamu tokko raga. عن معاذ ilma Jabal irraa odeeyfame, Rabbi irra haa jaalatu. عن النبي صلى الله عليه وسلم، nabii irraa fuudhee je. ما من أحد، nam tokkolleen hin taane je nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم. يشهد kan ragaa bahu، أن لا إله إلا الله، haqaan gabbaramaan duriis ganas dachii samii keessatti Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuu kan ragaa bahu je. وأن محمدا عبده، ani Nabi Muhammadis gabricha Rabbiiti, ergaa Rabbiiti jechuu kan ragaa bahu hin taane. صادقا من قلبه، qalbii isaatirraa dhugoomsaa tahaadha kan ragaa bahu hin taane je. إلا tahe yoo، حرمه الله على النار، ibidda Rabbiin isarratti haraam godhu malee hin taane je. لا إله إلا الله. Yaa Rabbi, nama لا إله إلا الله dhugoomsu. Nama لا إله إلا الله qaamaa fi qalbiidhaan bira jiraatu. Yaa Rahmaan, nu taasisi. Ibaadaa teenya nu qeebale. Akkasii barumsa keenya hin guddisnu, haga xiqqaa bareedaatu caala guddaan qabannerra. Kanaafuu asumatti dhaabna. ودليل المحبة، لا إله إلا الله jaalachuun sharxii لا إله إلا الله tahuu irratti ragaan jenneeti. Insha Allah torbee dhufu kabarannu taha. Jabaadhaa, haga kana irra dhaqadhaa, bilcheeffadhaa. Rabbii warratti dalagee guyyaa qiyaamaa mirkaanu haa taasisu. Nama lafzii fi ma'anaas qomarratti qabatu, ka hojiidhaan argamsiisu, Rabbi nu haa taasisu. الله سبحانه وتعالى أعلم.